Hayya jiru biyya keenya dhugaa waaqayyo haateetun baay'ee garaana nyaatte baay'ee na gaddisiiste dhugaa imimmaantu na qabe jechuudha ishee ilaallanii nageenyi faraarri waaqayyo bakkuma jirtutti isiniif haa baay'atu kabajamtootaaf hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyo ani nagaa kooti egaa nama gargaaruuf nama ta'uu qofti gahaadha jechuudha argitanii wanti yaa dhugaa waaqayyo iddoo guddaan ishee haa ga'u waaqayyo dhalasheellee waaqayyo isheedhaaf guddisee iddoo guddaan ishee haa ga'u waaqayyo jechuudha eenyuyyuu haganatti ishee hin eegne beektanii ofirraa haftee nama hin gargaarti jedhee kan yaadeen jiru jechuudha garuu waaqayyo bakka kufanii nama kaasa waan ta'eef isheen illee bakka kuftee kaatee har'a kunoo warra rakkatee rakkina keessa dabartee warra rakkatee rakkina oolchaa jirti jechuudha agartanii namni laphee waan gaarii yaadu qabaate akkanatti nama ta'a jechuudha waaqayyo ishee haa eebbisu haati kun dhugaa baay'ee tokko na gaddisiisteena baay'ee tokko bakka ishee ilaalanii imimmaantu na qabe dura yoo isheen nyaata fiddee fi nyaata kana gurshitu dhugaa waaqayyo wajjin nyaanna jettee yoo ishee wajjin galtee jechuun na wajjin nyaattaaree jetteen maal rakkoo qaba jennaani jechuun nan tsayyaftuure nan tuffattu na wajjin teessee yeroo nyaattu jettee maafan si tuffadha jettee akkasitti ishee afaan keessee deeffattee yoo afaan kaawwattu itti dhagahamee boosse dhugaa waaqayyo maaliifi namni hunduu ji'a sagaleen dhalate namni kamiyyuu nama ta'uu isaatiin immoo namni kamiyyuu walqixa jechuudha waaqayyo hunda keenya walqixa nu uume hunda keenya ji'a sagaleen dhalanne jechuudha kanaaf uumamni waaqayyo qixa garuu dachee kanarratti haalli jireenya namaa gargarii jechuudha kun dhabaa ta'a kun argatee abbaa qabeenyaa ta'ee jiraata kun akkattiin hiyyeessa ta'ee jiraata jechuudha namni tokko immoo yeroo hiyyeessa ta'ee jiraatu akka waan namni isa tuffatutti salaala jechuudha garuu kun ta'uu hin qabu namni kamiyyuu nama waan ta'eef nama ta'uusaa qofaan wal kabajuu namni sun nama waan ta'eef qofa kabajuu qabna jechuudha wal tuffachuun hin barbaachisu kanaaf waaqayyollee hin jaallatu wanti waaqayyollee hin jaalanne tokkoffaa dachee kanarratti wal tuffachuudha jechuudha kanaaf dhugaa beekan jecha hin qabu jechuudhaan wanti yaadafi akkasittiin kaa boqqolloo gurgurtee akaayaa kooftee akkasittiin ijoollee ishii guddisaa jirti jechuudha jireenyi biyya keenya baay'ee ulfaata baay'ee jechuudha yeroo kana keessatti immoo baay'ee ulfaatee jira wanti hunduu baay'ee waddadee jira manni kiraanillee akkasuma baay'ee tokko waddadee jira kanaaf kaa namni yeroo tokko namni tokko akkatti jiraatu wallaala dhugaa baay'ee nama jibbisiisa yeroo tokko jireenyi biyya keenyaa garuu biyya ofirraa bakka dhaqan hin qabu waan ta'eef akkuma namni kun jiraatu akkuma humna ofiitti jiraatu jechuudha egaa maaliifan jedhee akkasittiin laallan dhugaa waaqayyo garaan na badee baay'ee tokko na gaddisiiste jechuudha yeroo ishiin jecha akkasii jettee yeroo ishiin boossu dhugaa baay'ee tokko onni nama tuqa jechuudha waaqayyo isheedhaaf haa kennu hin beekan jecha hin qabu dhugaa dubbachuu fi maaliidha kuni barumsa guddaadha jechuudha namni waan qabuun wal gargaaree osoo waliin tuffatiin osoo waliin naaqin baqa ishiin hiyyeessa waan taateef jennee qoshaashaadha jennee tuffachuu dhiisuu maaliif namni kamiyyuu waaqayyo fuulduratti namni kamiyyuu walqixa nama tuffachuun immoo cubbuudha dhugaa dubbachuuf biyya keenya keessatti garuu wanta kana baay'ee jira jechuudha nama hiyyeessa tokko namni hin tuffata namni xiqqoo qabu tokko nama hiyyeessa san hin tuffata jechuudha namni hiyyeessi sun baqa akka waan qoshaasha wayii itti fakkaatee itti mul'ata jechuudha akkasittiin ilaala
akka waan yoo isa tuqellee akka waan isa xureessee isatti fakkaata jechuudha. Itti siquyyuu hin dheessuu jechuudha. Irraa dheessu. Kanaaf akkas ta'uu hin qabu. Kun cubbuu guddaadha jechuudha. Egaa wanti yaadni namoota baay'eedhaaf ijoollee ganaa lafaa dhufan waxaatota baay'eedhaaf fakkeenya ta'aa jirti. Waa baay'ee hojjechaa jirti dhugaa dubbachuu fi nama jechuun kana bakka kufee ka'ee akkasittiin yoo mul'atee argame dhugaa baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Yeroo isheen EBS irraa adda baatu homtuyyuu akkanatti isheen eegne jechuudha. Namni jecha baay'ee isheedhaan jechaa ture. Isheen garuu jabduu taatee jabaattee har'a geesseerti. Daa'ima ishee qabattee jechuudha. Waaqayyo ishee gargaaree amma kunoo ofirraayyuu haftee warra isheen duraan rakkattee ishee gargaaran miti. Har'a immoo isheen nama gargaaruu jalqabde jechuudha. Kun galata Waaqayyoo, kun galata guddaadha jechuudha. Egaa wanti Waaqayyo siif haa kennu akkanumattiin itti fufii. Baay'ee tokko namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Wanta waaqarraallee argattudha jechuudha kuni. Kanaaf jiruun biyya keenya yeroo tokko kaakinu akkanattiin hin ulfaata jechuudha. Akkanattiin nama jibbisiisa, nama of jibbisiisa. Garuu gochuun hin danda'amu haala yerootti waan ta'eef Waaqayyo bicha biyya keenya nagaa nuuf haa taasisu. Inni guddaan nageenya waan ta'eef hundi keessanuu bakkuma jirtanitti Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Warreen biyya Oromaa jirtanillee, warreen biyya keessaa jirtanillee egaa bakkuma jirtanitti Waaqayyo isin haa tiksu. Keessattuu warreen biyya Arabaa keessa jirtan obbolaayyeen keenya Waaqayyo bahanii gala dadhabuu nu haa oolchu. Hunda keessanuu bakkuma jirtanitti si faana haa ta'u isiniin jedha. Biyya ormaarree rakkina baay'eetu jira jechuudha. Kan biyya ofii caalaa rakkatu yoo biyyaa bahanillee. Egaa yaa ta'umi viidiyoo kiyya like share godha. Warreen haaraa taatan immoo subscribe gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Hundi keessanuu warreen na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Viidiyoo kana yoo jaallattan share godha. Dhugaanii waan ilaalee waan na gammachiisefan viidiyoo kana asirratti fide jechuudha. Kanaaf immoo namni yoo nama gargaaru dhugaa nama gammachiisa. Dhugaa dubbachuu jechuudha. Namni waa argate yoo gammadu nama gammachiisa. Isiniin jedha. Egaa bakkuma jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa ta'u. Viidiyoo biraatiin nagaa walitti deebinutti nagaan tura.